Galaanni Diimaanis Asabis kan Itoophiyaati. Seeraanis seenaanis naan jedhee Itoophiyaan hin fudhattu dura tokko qabeenyichi kan keenya. Gaaffiin kun tokko gaaffii sabaaf sablammiiti. Gaaffii uummata Itoophiyaati. Gaaffii Oromooti. Gaaffii Amaaraati. Gaaffii uummata Kibbaa. Gaaffii Affaari. Gaaffii Affaari. Gaaffii Sumaalee. Sababni isaa dhugaa fi haqa maleedhaan qabeenya kana itti fayyadamaa turre. Isaa bichaa miti ji'oogiraafikaalii gaafa ilaaltu Itoophiyaan kiiloomeetira meeqa fagaatti? Affaarraa kiiloomeetira meeqa keenya jechuudha. Kanaaf inni kun Araba ni ilaallatu. Ameerikaa ni ilaallatu. Tokkoof tokko qabeenya Itoophiyaan gahaa. Haala nagaa Itoophiyaa fi yaada malee qabdaa irra caalatti rakkoo nagaa naannoo Amaaraa fi Oromiyaa akkam furmaanni qaba jettee yaadda? Rakkoo nagaa Itoophiyaa keessa jiru karaa baay'ee ilaaluu dandeenya. Dhugaa dubbachuuf I'm not a politician. Habla hermano. Nama siyaasaa miti. Akka nama seera barate tokkotti gaafa naa ta'u rakkoon Itoophiyaa is not conflict. Disagreement between two parties. Waliigaltee dhabuu qaama lama gidduuti malee rakkoo nageenyaa miti jedhee yaada. Akka nama seera barate tokkotti. Kana jechuun maatii gidduutti waliigaltee yeroo tokko ni dhaba. Ilmi hangafaa ilma quxisuu kana waliigaluu dhiisuu danda'a. Abbaa fi ijoollee waliigaluu dhiisuu dandeessu jechuudha. Kana jechuun yeroo ammaa Itoophiyaa keessatti namoonni siyaasa oofan yookiin dheebuu siyaasaa qaban waan baay'ee haasa'uu danda'u. Garuu akka nama seera barate tokkotti kuni waliigaltee dhabuudha malee yookiin misunderstanding gaadiidha malee konfliktii miti jedhee nu bal'aa. Rakkoo nageenyaa naannoo Oromiyaa fi Amaaraa akkamiin furmaata argachuu danda'a kan jedhuu fi ispeeshaalii yeroo ammaa Itoophiyaa keessa naannoo Oromiyaa, naannoo Amaaraa, darbeerillee Tigraay dabalatee rakkoon tokko ni mudachaa jiru. Waggoota darban keessa yeroo 2-3 deddeebi'ee waraanni kaaba Itoophiyaatti adeemsifamaa ture. Amma gara waliigaltee nagaatti biyyi misoomarra jira. Inni akkuma jirutti ta'ee naannoo Oromiyaa gaafa ilaallu fakkeenyaaf biyya na itti dhaladhee guddadhe yeroon kutaa 12 baradhu irraa kaasee haga ammaa sababii waliigalannoo dhabuu yookiin disagreementii mootummaa fi qaamota biraa wajjin jiru irratti hundaa'uun yeroo ammaa rakkoo akkasii keessa jirra. Rakkoon kun immoo adeemsaan furamuu hin danda'a. Tokko waliigaltee barbaada, marii barbaada, hubannaa barbaada. Yeroo ammaa mootummaan keenya hojjechaa jira. Yeroo gabaabaatti furmaata argatee nan yaada. Kanaafuu tokko mariin barbaachisaadha. Hunda galeessa maatiin tokko gaafa wal dhibu mari'achuun haasa'uun wal hubachuun wal dhaggeeffachuun barbaachisaadha. Mootummaanis immoo dhimma kana sadarkaa adda addaatti barattoota illee hirmaachisee sadarkaa yuunivarsiitiitti, haayiskuuliitti, elementariitti akkasuma hayyoota yuunivarsiitii, pirezidaantiilee yuunivarsiitii garaagaraa. Sababni isaayyuu yeroo ammaa yuunivarsiitii jechuun Itoophiyaa jechuudha. Sababni isaayyuu maaliif sabaaf sablammii keessa jira miti. Kanaafuu biyya tokko jechuudha. Gaafa yaada walitti fiddu walii qoodu yaadni kun furmaata argata. Yeroo ammaa namoonni tokko jiraachuu danda'u. Kun sammuu kana abdeet gochuun barbaachisaadha. Sababni isaayyuu yaa'uun vaayirasii zaranyaatiin jechuudha. Isa kana immoo sirreessuuf sammuu kana haaressuuf leenjisuu barsiisuu hubachiisuun barbaachisaadha. Kanarra kan darbe immoo olaantummaa seeraa mootummaa fudhachuu danda'a. Karaa barbaadeen adabuun barbaachisaadha. Rakkoo naannoo Oromiyaatti gaafa deemu Oromiyaa keessatti ammas qixaa ta'uu baate ni hubatama. Yerootti mootummaanis karaa abbaa gadaas haa ta'u waamicha gochaa jira. Karaa abbootii amantaas haa ta'u irra caalatti garuu ani tokko yoo mijate qeerroon itti hirmaate waxxaatiin abbaa gadaa bukkeetti abbootii amantii wajjin gara araaraatti deeman baay'ee gabaabaadha. Naannoo Amaaraa soota immoo yeroo ammaa qaamonni akkuma naannoo Oromiyaa kana bahanii rakkoo tokko uuman karaa gabaabaan hin deemu deebi'aa jiru agarra onlaayinii miidiyaadhaan. Kanaafuu baay'een ulfaatu deemu fudhadhaa jechuudha. Okay, obbo baay'ee si galateeffadha. Namni tokko sammuu haaressuu fi sammuu barsiisuu fi sammuu barsiisaa, sammuu haaressaa, nagaa fi ariifiidha. Bareedaadha jedhaa jira. Si baay'ee galateeffadha. Kanaafuu qortii lammaffaa gaaffii
lammaffaa Galaana Diimaa fi Asabii Itoophiyaanii fudhachuu dandeessisaa akkam karaa kam? Baay'ee gaariidha. Galaana Diimaan seenaanis seeraanis kan Itoophiyaati. Egaa inni kun namoonni baay'een irratti haasa'aa jiru. Dhimma ijoo biyya keenya keessaa inni jalqaba. Ulaa Galaana Diimaa Qayi Baahar yookiin Reed Sii jedhamudha. Kan akkuma poolitikanyaa miti nama seera barate. Fuulduratti garuu nan arga jedhee nan amana. Ani wanta dhagaa guddadhe tokko nan qaba. Akaakayyuu koorraa. Is a mature man, literate man. Nama barate yookiin nama baay'ee cimaa sammuu qabudha. Seenaa baay'ee irraa baradhe. Maappii Afrikaa, Itoophiyaa fi addunyaa qaba. Daangaa Itoophiyaa na barsiise. Reed Sii natti hime. Asab na hime. Isaan kun qabeenya Itoophiyaa turani. Yeroo wayyaanee bara 1980 keessa yookiin kufaatii mootummaa Dargii dhufiinsa sirna wayyaanee siisteemii keessaa harka Eertiraa galee. Eertiraan qaama Itoophiyaa keessaa tokko. Kanaafuu Eertiraanis Oromoo miti Itoophiyaadha. Galaanni Diimaanis Asabis kan Itoophiyaati. Seeraanis seenaanis naan jedhe gaafa mootummaan Itoophiyaa yookiin Dr. Abiy Ahmed miidiyaatti ba'anii haasaa taasisanii paarlaamaa irratti yaada kana laatan akaakayyuun kiyyan boo'ee isa kana dhaga'uu koo baay'een gammada. Kuni gaaffii mootummaa federaalaa otoo hin taane gaaffii sabaaf sablammoota uummattoota Itoophiyaa yookiin berbera sadii jechuukooti. Kanaaf Galaanni Diimaa Asabis seeraanis seenaanis kan keenya yoo barbaachise labseeyyuun kennachuun barbaada yookiin ibidda yookiin isaatii seenna akka Qayi Baahar guddaanna Asab maaliin. Kaza Itoophiyaan hin fudhattu dura tokko qabeenyichi kan keenya. Fakkeenyaaf amma bishaan kun hankeeti. Ani dhoksee si jalaa fudheera. Bishaan kana gaafa fudhadhu turtii argatte bishaan kana naa gashi qabeenya kooti naa kenni naan jette. Lakki hankee miti hankooti dheesi dhowwadha. Jaarsummaa si ergaa naa kenni hin kennu. Qabeenyi kun keemiti sin ilaallatu naan jetta. Gaafa kana walitti bu'ii sin hafu. Ati qabeenya kee barbaaddaa? Ani immoo qabeenya kee kanarraa faayidaa bareeda. Itti jiraachuu bareedaa miti. Kanaaf kennuun barbaadu jechuudha. Inni ati qabeenya kee barbaaddaa ani hin kennuudha. Bakka jechiitii wayiin jira. Kanaaf ani Qayi Baahar yookiin Galaana Diimaadha. Dhiiga kiyya diimaa Galaana Diimaaf nan kenna. Dhiiga kiyya adii Asabiif nan kenna. Kanaafuu Itoophiyaan tokko irra caalatti yeroo ammaa mootummaan naannoo Eertiraa biyya adda addaa deemaa ilaalla. Gara Sudaanii deemeera, Misirii deemeera. Isaan kun warra aktivistoota Eertiraati. Itoophiyaaf diina warra ta'an jechuudha. Ani akka yaada kootti dippiloomaasiirra gara waraanaatti galuun dirqama. Tolaanis ta'u lolaan hin fudhanna. Hin agarrasi. Gaaffichi garuu namoonni baay'een gaafa hubatan gaaffii qaama mootummaa yookiin gooticha raayyaa ittisa biyyaa poolisii federaalaa fi humna addaa yaaduu danda'a. Kan garuu akka kootti gaaffiin kun tokko gaaffii sabaaf sablammoota. Gaaffii uummata Itoophiyaati. Gaaffii Oromooti. Gaaffii Amaaraati. Gaaffii uummata Kibbaa. Gaaffii Affaarii. Gaaffii Affaar. Gaaffii Sumaalee. Sababni isaa dhugaa fi haqa maleedha. Qabeenya kana itti fayyadamaa turre. Isaa bichaa miti jiyoogiraafikaalii gaafa laaltu Itoophiyaan kiiloomeetira meeqa fagaatti? Affaarraa kiiloomeetira meeqa fageenya jechuudha. Kanaaf inni kun Araba ni ilaallatu. Ameerikaa ni ilaallatu. Tokkoof tokko qabeenya Itoophiyaan gahaa. Kanaafuu Itoophiyaan hin fudhatti. Garuu dippiloomaasiirraa I'm sure and I believe that is gara waraanaatti galuun dirqama. Kanaaf immoo qophii gochuun nuuni nu barbaachisa. Akkuma Isaayyaas biyya adda addaa deemu kana nullee yoo ta'u kan akka South Africa, Rwanda, Morocco, darbee Israa'el waggaatti seenuun dirqama waan ta'eef achiin qubannee asii asitti dhufuun hin hafu waan ta'eef lolaan fudhachuun dirqama. Galaanni Diimaa Asabii Itoophiyaadha jettee yaadda? Galaanni Diimaa Asabii Itoophiyaan maal fayyadaa? Jechuun Galaanni Diimaa Asabii Itoophiyaaf hin ta'a jettee yaadda? Ni ta'a. Dhibba keessa dhibban ta'a. Sababni isaayyuu
mootummaan qabateera. Uummanni dhaggeeffachaa jira. Mootummaan gaafa dubbatu tokko madaa nutti kaase. Sababni isaa nama baay'ee xaccee jedhame. Raayyaa ittisa biyyaa yeroo san sirna darbii keessa ture. Abboota baay'ee beeka. Yeroo sana dhugaa malee galaana diimaa dhabnee asabiin dhabnee rukutamnee baqannee baanee mootummaan dargii yeroo sana biyyaa badee. Har'a immoo mootummaan gaafa dubbatu nama baay'ee booda. Miidiyaa ilaalee dhuguman ta'amoon ta'uudhee namni gaafa miidiyaa irraa dhagahu namni baay'een qophiitti jira. Mootummaan yaadicha kaaseera sirriitti gadi bu'ee uummata illee mariisisuun barbaachisaa hin ta'a deemaman. Seevi godha.